Katamaa inni viidiyoo waraabe san viidiyoo. Wal hin argu abbaan fedhe malaan. Wallaahi. Kana wal argina. Mee amma ishee achi dhaqeetinii nama iyyaafadha, nama tokko namatti dawwalaa, yoo achi dhaqee tasaa silkiin isallee dalaguu danda'a. Nama waan. Silkiin dalaguu danda'a mallaata. Taa'ii muktar waan namni siin jedhu dhaga'i. Waan namni siin hin dhaga'i. Atammoo deemuu baay'ee waan na oolu. Kan akkam nagaa fayyaa jirtu isin jecha jira, galata rabbi. Nageenyi Ramadaan Iid Mubaarak isin jenna. Asumaan Iidaf guyyaa takka lamaa fi nuti nagaa qabnaa, kan baranaa kan bara hedduu rabbi isin nu haa taasisu, nu haa hafu. Asumaan irra maal qabattee nu dhufte jechuun keessan hin oolu, yoo Sayidoo waan inni irra jiru quba qabdani. Baardaar deemeetiin akkatti rakkataa jira, viidiyoo argaa jirtanii, bilbilli isaan dalagu yoo baay'ee nullee waan kun wallaalleetumaan akkamatti callisnee taa'eetuma ilaalaa jira, bilbilli isaan dalagu. Amma irraa ka'e sagaleen keellee osoo irra bashe ganama akkuma irra waan ta'e viidiyoo kana isin waraabe jechuudha. Du'aayii godhaafii isiniin jecha, rabbi haa laaffisuufi, rabbi ijoollee isallee nagaan ijoollee isaatti wal argisiisuu isiniin jecha. Asumaan ani yoo akka nama tokkootti baay'ee nama dhagama, biyyi sunillee biyya ni beeytanii, biyya rakkooti, biyya ambaati. Duraa yoo quba qabaannee ittiin dhiifnu deemuusa, yoo erga deeme irraa immoo inni waan inni jiru quba hin qabnu, viidiyoo kan lakkisuu malee bilbilli isaa kun hin dalagu, waan bituu irratti arginu malee waan qaxxitaa wallee argaa jiru hin jiru. Innaa kanumaaf kan amma caaltuudhaan Gondar deemuudha jedhani, Sayidoo barbaacha Gondar deemuudha jedhani, waan isin jettu kan wajjumaan laalu ta'a. Dhuguma akkuma dhugaatitti yoo ka danda'amu taate, yoo waruun sodaadha, yoo ka danda'amu taate deemitiniin barbaada. Mush baadiyyaallee dhaquu osoo hin ta'in katama arganiituma, karaan garuu haalli karaa nagaa miti, inni xiyyaaraan deema waan ta'eef karaan makiinaa namni kun deemu na fakkaate, naannoo Amaara lolli jiraatu oolu akkasii. Ammaaf caaltuudhaan ganamaan ka'e an deemuudha, Sayidoo barbaacha deema yaani, waan isin jettu kan wajjumaan laalta, hanga yeroo saniitti na wajjin tura. Asumaan viidiyoo kana like, subscribe godhaa nu eegaa. Hordoftoota, kabajamtoota keenya, hedduu isin jaalanna. Sayidollee asumaan du'aa godhaa fi rabbiin ijoollee isaatiin walaaqan wal argisiisu. Namni daa'ima qabdan ni beektanii, ijoollee irraa kophaa ba'anii jiraachuun baay'ee ulfaata. Waan kana ta'eef hunduu fatanaadha. Rabbiin haa laaffisuu fi asumaan du'aa'ii isinitti dhaamannaa, akka du'aa'ii gootaniif. Innillee immoo viidiyoo kana yoo ka argu taate tasgabbaa'ii, ijoolleen waan takkan taatu, deebi'ii kara biyyaa, Sumayyaan si mudduffaa akkana godhuu dandeetti, waan takka wanti isin gootu tokko hin jiru. Kara ijoollee jecha lubbuu tantee alaaqatti waan hin godhiniiti jedhaani. Ammaaf caaltuu ala jirti. Gabbayee waama, hanga yeroo sanitti wajjin turaa. Kaameraa dhufadhe, asumaan caaltuudhaan deemuudha, uffata walitti naa qabi jedhaan. Caaltu, dafi. Maal? Hojjetaa. Suuqii dhaqxee dhufte? Hojjetuuf qaama suuqii waa bitadhee dhufa. Taa'e. Waan si mari'achuu. Waan si mari'achuu. Maali? Waan honnoo kana waan Sayyoo kana, Sayyoon agartan, viidiyoo gadhiisee yaani rakkinni yeroo illee agartan. Biyya rakkoo jira. Maal ta'e duuba? Annaa asii deemee ma badee, yoo nam tokko aanaa tokko wajjin qabu, namni barbaadaa tokko barbaadu tokko jiru. Kanuma akkam goona seeta? Silkiileen dalagu illee abda bilbilaan. Bilbilli hin dalagu, bilbilli hin dalagu maal ta'e? Nama maal godhamee duuba? Akkam goona jettati? Manatti hin beekan namni akkasuma na dhibe. Lakkoofsi dhibe na dhibe. Nyaati maal godha jetta? Naa inni deemee barbaada. Biyya isa. Fuuldura. Eessa jira eessatti beekee barbaadda? Maal koo godhee viidiyoo waraabaa deema akka itti dhaqee magaalaa inni viidiyoo waraabaa san ilaalaa deema. Way magaalaan xiqqishoodha magaalaan magaalaa xiqqoo taatee keessa deemtee akkasii bootaa takkitti way bakka takka waraabaa. Duuba akkatti teenyee laata? Yoo achitti qabanii geessan. Amishaatiin deema jetta. Maan deemee ilaala. Miti an deemuun hin jibbine. Maaliif jedhe amma biyya inni akkana ta'e akkamitti deemtee baata? Inni maal ta'e jechuun maal akkam duuba akkamitti Biyya callisee keessa beela jettanii maa deemta? Ijoollee isaa rakkoo ta'u. Silaallee kophaa akka kophaa gadi dhiisuun kan ijoollee irraa hafuu hin danda'u. Amma hin deemaa deemeetiin dhaqee achuma nama iyyaafadha. Akka waan godhatu jiru akkamitti usee nama gammadee fakkaatu seeroo taa'ee ilaala akkuma godhu. Kun fakkaata garuu kaatillee hin beektu yookiin nama wajjin deemte kophaa danda'e akkamitti biyya lolaa jira jedhan akkanattu. Maal godhuu jiraatu maal godhaa Inni inni akkamitti deemtaa? Inni kaachitee inni alaarraan deemaa akka Hin beeka beek kophaa ta'e hin deemin yookiin ijoollee godhanyaa kan biraa fuudhu deemaa. Ijoollee tokko tokko inni deemisa. Baaka inni biyya sana osoo wanni bira gale. Ashii dura ka amma yaadattanii yaaddaniif dura maa wajjin deeminaa isin. Ayi wanni ta'e ijoollee miti inni kute ijoollee. Namni maal godhuu dandeenya nama? Anaa immoo deemaa muutara. Meeshaa walitti naa qabu. Muktar maal jirta? Inni Muktar keenya akkana ta'e akkamitti deemtee baate walumaan argitanii barachitti amma. Walumaan argitan waan asii deebi'ee Inni jira. yaa ayi duuba akka alaabaa duuba asii keenya laata. Laaluun hin ta'u garuu kan maal godhuu dandeetta maal hin danda'amu tokko. Akkam goone. Maal beeku naan galu waan namaa godhu. Amma akka uffata walitti naa qaban hin deemu. Akkam. Si dhaqee maal godhuu dandeetta rabbiin kadhachuuf wanni biraa maaliif bakka. Dhaqee waan inni irra jiru laata bilbilli hin darbu bilbilli nama godhamu bilbilli hin darbu yoo akka isaa sumayyaa illee dhaqee sumayyaa maal sumayyaan isin jalaa yoo dhokatte anatti mul'atu dandeenya. Mul'atamu sumayyaan aareerra jirti. Maal mul'atte nutti mul'atte. Nama Way ganda sanuu beektu duraan silaa dhaqee jiraatti akkas. Maal godhamu? Maal beekaree kan kadhannu dhigaa ammatillee ni deema jedhan. Ani deemaa uffata funaa nama godhu. Yoo ni geessan ana jira duuba akkam godhu. Bara ati deemu waan asii deemteetiin atillee rakkoo keessa galtu malee hin argitu achitti wal argachuu hin dandeetta. Silkiin hin dalagu malaan kun wal soqanii argitan akka wantidha. Inni yaafadha dhaqee maal katama inni viidiyoo waraabessa kan ta'e viidiyoo baallaa bakka bishaanii viidiyoon inni deemaa san takka maal viidiyoo irratti. Hojii maal godhe Sayidaa? Way gisee hunda achi hin taa'u kaabota takkitti hin taa'u kan wal jala tartan bara. Odoo silkiin jiraate bakka akkana jira siin jedhee sii bilbilanii. Amma akkuma ta'e jira. Amma maal akka gootu naan galle kanaan yoo akkasuma dhibaaraati illee hin deemu jedha argame. Kimi deemte isheen? Amma deemu. Yoo waliin arginu achi dhaqee daasha kan. Ati mana kana kan tokko waan hin ta'u. Si karaa karaa miti ka waan hin taane sitti himu. Yoo arguu waan hin taane. Dirqameen deeman yeroo jette deemu an garuu deemsin jedhaan jiru. Akka. Jechuun kan yoo hin deemu jette deemu. Deemsin jedhaan inni akkam An deemsin jedhaan jiru kan yoo ofii dirqiin deemte si dhorkuu hin danda'u. Maa. Maal maal maal. Itti lama nama. Kan meeshaa waliin nama waliin. Hin turaan nuti qonna. Ijallee akkuma godha. Akka. Asiin kan muka bakka eegan deemu jette dirqiidhaan deemsin jedhee waan hin jedhaan. Hin deemin akka akkatti ta'ee laala. Innaa Sayiditti gammadaa kuma maaliif reefa akkana jettu fata? Sayidi gammadee si hin Innaa maal jechuudha? Ayi namni yoo deemu hin deemu jedhee si mari'atu maal ta'a? Naa mari'attee malee mukaa hin deemin. Maal jedhu? Miti waliin argitan siin jedhee sitti nama caalaa maal nu godha? Akkam wal arguu waan illee deemee barbaadee jedhamaa malee as taa'ee usee laala deemee barbaadee jedhama. Deemee yoo barbaade dhabuun deema. Yoo dhabdeetillee rakkoo keessa galtee wanti ishee. Rakkoo keessa akkam godhaa rakkoo keessa maal akka? Isiin hin jedhu kan hundaa jiru. Kaayyaa shan meeshaa waliin maal? Asii wajjin naasa Muktaar. Ani bakka hin deemis hin jedhan yoo dhaqe dirqeen deemu sitti fudhadhe. Akka. Kaayyaa. Hidha. Osoo inni gahee dafee deemu qabamu sumaa nagaa osoo hin bahin. Hidha dafee deemu boroo isaa bitaa. Si maal keessa ganna keessa beeku? Katama nama baatee si gaadhee ni fayyadamu. Dhaqa garuu kaawwata isa hin jirre Muktaar silkiin isaa kan dalane eenyu irra. Arguu danda'a. Arguu hin Malaan akkamitti namni amma adaamaa kana keessa malaan namni wal argaa Muktaar? Malaan? Katamaan viidiyoo waraabsan viidiyoo. Wal argu abbaan fedhe malaan. Wallaahi. Mana wal arguun Mi'aan ishee achi dhaqeetinii nama iyyaafadha nama namatti dawwalaa yoo achi dhaqee tasaa silkiin isallee dalaguu danda'a. Nama biraa. Silkiin dalaguu danda'a fakkaata. Taa'ii Muktaar waan namni siin jedhu dhaga'i. Waan namni siin jedhu dhaga'i. Katamaa deemuu baay'ee waan na oolchu. Kan yeroo na oolchu. Baddeemuun kan kee homaa miti rakkoon qabu dhaga'i. Kan ishee qofa na oolchu. Ani uffata walitti siin qabu wallaahi hin deemin siin jedheera yoo kana dhageettu. Maa ta'a? Akka. Muktaar akkam naan hin jedhin qaama ani illee hojii hojjetaa jira jedhe. Hin deemin bakka. Bakka hojii hojjetu waan namni deema. Washaa taraa. Muktaaraan siin kennu yoo na dhageettu. Maal jechuun? Fudhadhu kana si yoo dirqin deemu. Nama akkatti taa'ee ilaalatu bara. Hin beeku bakka jiru illee. Bakka jiru illee hin beeku uffata. Bakka jiru waan hin beeku. Hin beeku. Kootii diimaa illee na beeku. Maal taate? Maal si ani deemu achi baasu malee deema. Maaltu qirna jedhe Muktaar si waan bootaan beekne tokko siin jettee deemta. Inni wayi bootaa beekne hin jedhe deemu. Inni deemee mire. Inni deemee inni akkana ta'e illee duuban deemuu qabda ishee. Dirqama barbaadu maal taate? Nama barbaadu badaadha. Hai. Deemu akkanatti. Mataa nama dhukkubsan. Muktaar mataa si dhukkubsan jira. Uffata maali? Ani deemu. Maal uffata maal jennu? Haa kan jedhu maali? Hin barbaada lakkee akka hin deemu. Deemsiin jedhaa nama fi dirqiin deemaa jira. Ishi ta'e uffata naa kennu deema yookiin boruu argee dafee deemuu danda'a yookiin taa'uu danda'a. Inni argata. Osoo ganda isaan duraan keessa beekee kun bakki inni jiru dura gaafattee jette akkas silkii isaa dalagachuu. Ana misoo misoo kun deemu kuma yelee soqaatu. Malee ijoollee sa'aatii yoo hin Mayyaan abadan keessa. Ijoollee lama mutu jala Zayitii mul'anni sitti mul'ata. Ati bar ijoollee lama mutu as kaatee bar biyya biroo taate ijoollee maal ta'e? Biyya biroo taate waan ta'eef. Ntaatu haati qasee qottee moo? Rabbiin agarsiis bakka addaa godhuuf. Haa inni illee akkuma deemee barbaada. Namooti gammadanii nu godha. Itti gammachuu miti bakka Rabbi keessa nama argaa Muktaar. Amma ati yoo kaatee uffata naa kennu. Hin kennu uffata. Siin kennu. Tabjeetan osoo si gara walii badana qabu Maal goota bar waan odoo Muktaar gootaa beekee ani deemsi hin jedhu fi kiyya. Deemtee waan argina ati illee rakkoo yoo galte innis akkas maal jechuudha. Namni ishee malee. Haa ta'u. Qalbii taate. Ani siin kennuu Muktaar na dhagayamu hojii hojjetaa na bira xiqqaa jedhu. Eessa deemtu? Uffata hojjetaa nama hojjetaa. Giddee jirtu hojjettoota kiyya hangaruma deemu. Isittillee yoo እና viidiyoo kana yeroo sanitti like subscribe godha. Sayyidullee du'aa godha. Rabbi haa qanna'u ijoollee isaa. Naannoon sunillee baay'ee nama sodaachisa. Osoo biyya keenya taate rakkoo takka hin qabu. Si biyya biroo afaan ana Amaariffallee hin beeku rakkoon kiyya wanni sodaadheef Amaariffa hin beeku. Namni takka mana achi dhaqee kun onnoo jettee jalatti nagirii inni Amaariffa beekaa jara hin beekanii ibsa afaan Oromoo ta'uu baate inni hin beeku hin beekanii jara akka onnoo ta'e. Ani garuu osoo Amaariffallee naasa'e jara Amaariffa kiyya horra baadiyyaa fi akka jaraatiin gargara na sodaadhee jira na qaluu dandeetti. Akkasii yoo katamaa taate garuu katamaa gurguddoo waan uumuun jiran yoo danda'e ni deema yoo sodaadhee nafa. Na asumaan viidiyoo kana subscribe like godhaa. Eid Mubarak siin jedha yookiin Eid Baldaaritti boona.